eenyu abbaan rakkoo eenyuuf dhabne fala. hayyummaadha moo hiyyummaadha laata? Oromoo keessa lafa keetiitti albuun ol kaamee qilleensaa bineensaan midhaanii bishaaniin gubbaansaa faayamee teessumti lafa kee keessumti nama kee filamaa ta'uunsaa baachuudhaan laachuudhaan filannoo dhabuunsaa boonsee jiraachisuu otoo qabu ilmaan kee diina sitti bitee yaasa imimmaan kee. Ati qabeenya kiyyatti abboomadhaadhaan ormi immoo si dhiibee bakka kee dhaabbadhaan wal'aansoon jabaatee ibiddi warraaqsaa akkanaan qabate otoo deddeebi'uu bara lakkaawatee kuun lolee kaanitti odoolaatuu dhalootaaf dhaloonni walirraa doobaatu dabaree gahesan dhaloota harraarra ilkaaniin ciniinnee irratti cichaarra. Gammadi Oromoo sirraa garan gallu ittiin boonna malee aarsaasiif kafallu nun jiilchu gochi alagootaa alagaa hin galchu dhimmi Oromootaa siif of kenninee duuba sirraan dabnu ijoolleen tee sodaa du'aan qabnu kabaja kee tiksuun dirqama maraati jedhanii har'a kan ka'an dhaloota harraati. Dhaloota dhugaan kee ofitti madagsee sabboonummaa qaamaaf qalbitti magarsee ijoollee seenaa bartee saayinsiif siyaasaan ilmaan sammuu qartee dhaamsa Hayilamaariyamii fi dhaamsa Maammoo dhaamsa Nadhiif Taaddee ijoollee hojiitti hiiktu dhugaasan barbaaddee onnee abdiisaa onnee leenjisoo onnee bakar waaree dhaloota gootummaan of keessatti ijaaree akka Elemoo akka Jaarraa akka Huseen Bunee akka Haaji Adamii fi akka Waaqoo guutuu isaan siif jiraattee siif jecha duutu. Baqqalaa Dawaanoo Baqqalaa Garbaafaa dhaloota fakkaatu ilmaan firaaf naatu ilmaan diina'aatu isaan afaan qaban nama nyaatu hidhaa fi ajjeechaaf dhalootan sarmine otoo lubbuun jiran isaan awwaalaman kumaatama argine. Dhaloota kanaan abdii horanneerra injifannoo dhufeen onnee godhanneerra sansalanni gariin sabarraa kufeera sansaaranni du'aa diinatti dhufeera gabrummaan qeenxame dhaloota kanaani lafa gahuu gahee mul'ate karaani. Garuu daran gammannullee bu'aa argannetti kadeemsa nu dhoorge akka barbaannetti kan nu yaachisaaru kan dhugaa Oromoo saree nyaachisaaru karaa deemnu irraa hidhee hokkolchiisee kan diina Oromoo nutti kofalchiise namoota akka namaatti lakkaataa turre rakkoo saba kanaa takka odoon furre tokkummaa Oromoo gargaritti hiranii nuu jiru otoo jennu kan nutti jirani. Otoo nurraan bu'in harqoonni gabrummaa otoo hin dhandhabin nadhii bilisummaa firri farra qabsoo gufuun kaayyoo jalaa isin abbaan rakkoo isiniif dhabne fala. Waraabessi silaa qaataa karaa ka'a wanti har'a argine kun silaa kalee ta'a isintu sakaalee dhugaa saba kanaa isintu awwaale. Otoo sabni bal'aan horii itti deeguu otoo namni keenya lubbuutti wareeguu aarsaa kafalameef otoo gatiin laanne karaarraa jalliftan kaayyoo kan jiraanne kaayyoo dhiigaan dhaaban amaanaa ummataa ergama ofiin baaneef garaan nu gubata erga lubbuu lammii meeqettar caaftanii maal jettu hawaasaan wal faffacaaftanii. Qaawwa isin jidduu mariidhaan cuftanii gabrummaa buqqiftu furmaataan dhuftanii jennee otoo eegnuu akka sabaatitti waan jabaa diigdanii akka taphaatitti kutaa fi lagaan gargar wal footanii nu salphiftuun seene akkas nu gootanii. Addaddummaa yaadaa marii walitti cuunfee garaa jibbaan cite jaalalaan guduunfee yoo bu'aa ummataa amaanaa hin eegne yoo dhugaadhaaf jedhee waa hunda wareegne maali bu'aan sammuu sabaan taane dhalee hayyummaadhaa miti hiyyummaadha malee sammuun dhaaba diigee dhabaaf dha'u harka fedhiif hawwii sabaatiif kan hin laanne bakka of maleen dhagahu beekaan dhugaan beekne wallaalaa hin gahu.
Gaaf Oromoo cinaan dammaqee hin kaane gaafa gadaantummaa hundaaf ifan taane yeroo miidiyaaleen akka irraa hin jirre waytii bilbilanii yaada waliin hirre deemanii miilli buuqacha'aa beela'anii fuulli gurraacha'aa baala uffatanii ofii wal erkisaa garaa hidhatanii kamiilaan imalaa gargaarsa barbaadan ka diinnin buqqifne waan isaan qadaadan gaafa xurreen qabsoo hin ballatin sana tumsa odoon qabne akka har'aa kana itti kolaafamaa dhalatti dhabanii jaallan qabsoo kana asiin dhaqqabanii isinirraa janii qabsaa'onni qabsoo kanatti ifaajani gaafa ebla 15 ilmaan Oromoo nama hedduu taatee Sumaaliyaan baatee islaama kiristaanaan gargaritti bahaa islaama dhiifnee kiristaan ajjeefna dubbiin jettu kaate nu Oromoo tokko kaayyoon teenyas tokko wanti deemnuufillee nu addaan hin baanu nu dhiiftan waliin nu ajjeeftanillee jedhanii didanii walumaan dhumanii boolla takka hin galle har'a maaf dhabneree hoggantoota keessaa murataa akkasii ka wal dhiibu malee garanaa garasi ka wal tiksu dhabne akka looniititti ka wal nyaatu malee akka fooniititti kanaaf nu abdatee diinni abdii dhabe qeerroo jiilchuu dinnaan tarkaanfiin jalqabe du'a heddummeessee of duuba deebisa didan duguugee lafarraa deemsisa kanaan rifatanii harka kennuu malu yookiin hifatanii nu jalatti as galu jedhee Oromiyaa guututti waraanaan galatee lubbuun guyyaa guyyaan galaafatan qatee mana hidhaa Qiliinxoo fi Baatuutti ibidda qabsiisee hayyoota cileessee gubee nu dhabsiisee gadda irraan otoo daddabaluu nama keenya hubaa gaazii gabrummaatiin garaa keenya gubaa kan nutti of dhaadu mootummaan nu fixee jiraachuu barbaadu ka caalummoo fidee warri onnee gu'aa hora arsadeetti bane baankii du'aa marga qabatee irreessa dhaqatee naga waaqaa lafaa waaqa isaa kadhachuuf saba manaa ba'e akka hin eegnetti bakka hin seenetti akka hin taane ta'e lafarraa rasaasaan samiirraa xiyyaaraan diinni nutti duulee reef ilmaan Oromoo wal baraafachiisee walirratti tuule gaafa guyyaa addaa gaafa Oromiyaa guutuuf roobe roobni gaddaa bakakkaa buusanii otoo hin gigissine gocha afaan namaa danda'een ibsine odoo amma jirtuu amma lubbuun baate waraabessi diinaa odoo yuusin nyaate gaafa nama dhiisi of baasuun jabaate lubbuu baatu achi ilaalaa argaa firri reefa firaa irra utaalee darbaa otoo dheessu namni tiyyaan nabaasiidhaan gubbaan aaraaf summi duubaan agaaziidhaan nutti lakkisanii lubbuu galaaf baate achiin hambisanii boolla qophaa'etti walirraan guurame reef ilmaan Oromoo akka qoraaniitti walirraan tuulame guyyaa milkiin dhibde guyyaa malkaan falaa balaan beekne fiddee aanat aanuu didde harsadiin Oromoo akkan goone goote gaafa ilmoof haadha du'aan nurraa foote guyyaa aduun jabduun madduu dhiifte ifa guyyaa harri dhiigaan jijjiiratte bifa gaafa guyyaan dhihee hurriin nutti buute gaafa ilmaan shanii mana tokko duute akkan goone goote waan hin beekne barte harsadiin barana guyyaa waliin baanee kophaa galle sana gaafa naasuun cabne hiriyaa jaalannu gaafa of biraa dhabne gaafasi gaafni obsi keenya dhume gaafa yeroo gabaabatti madaan umrii dheeraa nu keessatti uumame ofii saba tuqee balleesseera jedha garuu sababuma kanatti ka fedhe ajjeesaa abbaa fedhe hidha nu hin feenu jedhan waan hawaasni hin feene garuu gad hin dhiisanii ka dhimmuma kanaan mana hidhaa seene kuniyyuu nu dhibee otoo baretti eegnu waan irreechatti ta'e gaafa arginee dhageennu ka duraatti dabalee dachaa godhe madaa mootummaan jallate akkanaayi adaa ka ofii ajjeesee deebee soba booyu ka ofii gannaqee waraabuudhaaf tooyu lubbuu ilmaan ayyaa harka isaatiin baddee harrammoo akka waan lubbuu baateef gaddee guyyaa gaddaa labsa ofii gaddisiisee eega akka maleen lubbuu dhabamsiise mootummaan kijibaa summii nu nyaachisee afaan damma diba maaltu nu hafaree eeganaa achitti eega ilmaan teenya dachaasan dachitti jedhee jaarsaa jaartiin dubraa dardaraan xiqqaa fi guddaa otoon jenne aariin Oromoota hundaa finiinee wal gahee kaabaa fi kibbatti bahaa fi dhiyaatti diina waliin dhahee ijji keessaa baatee kumaandi poostiif angoo kennuu taate yaa ilmaan Oromoo hoggantoota dhaabaa warra dhuunfaaf gareen ooftan qabsoo sabaa
akkuma Oromoo maqaaf himattanii otoo saba kanaaf dhugaan rifattanii kun isinin gahu osoo qabaattanii garaa sabaaf nahu osoo jiraate sabboonummaan keessaa dhiigni ilmaan Oromoo silaasin macheessa lolanii lolaasaa dhiiga akka bishaanii eeganii eegsisuuf biyyabbaa isaanii otoo kaayyoof dhuman kikichuun ijoollee akkamitti hayyuun yaadaan waliin galle baay'achuu dhaabota siyaasaa qofa jibbee miti kan kaasu hamaasaa baay'ateef tiisisni hin buqqisu kurree saba dhaabbateef san yoo rakkoo irraan furree maali hiikaan dhaabaa maal godha baay'inni qubaan lakkaa'annee yoo gaafa rakkinaa nu biran dhaabbanne kamiree lammummaan nu walitti qabnu yoo gaafa akkanaa of biraas hin dhabnu wallaaleetii miti baay'inna keessaa akka dhaabni cimaan filatamee ba'u waan xiinxalee argee fi hamma tokkoon humni keessan ga'u dhiirti gadin jettu waan ol hin fuunetti kophaa hin fiiganii bineensa kophaa hin duunetti dhaaba siyaasaa feene ijaarachuun kan hin feene dhiifnee kan feene jaalachuun bilisummaan booda yoo tana dabarre har'a immoo tokkummaa waan caalaan agarre maarree maqaa Oromootiin dhaaba galtan tarree reefa firaa torba garagalchuu yoo isin walii galtan Oromoof gammachuu jallaanis ballaanis kenna waan jennuu fi carraa isa dhumaa isiniif kennuu fi ilaalchi keessan gargar ta'uu mala waan walii isin galchaa irratti walii galaa waamicha awwaadhaa walii galaa koottaa Oromootti ufilaadhaa kan rafeen kaasanii ka oolee yaamanii bokkuu ka dhufetti kennu ka diddeemaaf diddemaaf oolte hin jennu ka dhufe waliin qeerroon ijaaramee qabsoo gaggeeffata ka dide Oromoon fuularraa deeffata garuu loluuf irreen cabdee moo'uuf hiree dhabdee dhaaba milkiin qabneef dhaaba fedhii sabaa hiixatteen dhaqqabneef Oromoon gowwoomuun horiifaa arjoomuun koola irra dhahuun kooluu isaanii tahuun Oromoo gidditti waljibbaa dabalee tokkummaa harcaasee harraan eege malee bu'aan buusen jiru warri qaama tokko bakka torbatti hiru laafaan of dadhabe danda'ee nun baatu naafattu deelamnee imaluun hin taatu arreedaadha malee abdiin galaa dhaqaa maxaanaa yaabbatee maaltu duula dhaqa yaa ilmaan Oromoo dhiigaan tokko taane harka jalaa kaasii kasifaanan kaane irkoo keessan dhamnaan ufiinuu deebiti riqichan ta'inii fi ati jalaa citi otoo bara baraan garaan kee rarra'uu otoo gara maraan horiin kee harca'uu duut ilmaan Oromoo otoo nurraan hafne otoo akka namaatti boqannee hin rafne gahee mataa otoo namuu ba'uu maaltu nu gaadi'e bakka yaanni ga'uu tumsaaf nuuf hin hafne garuu humna kana walitti hin qabne mataa walitti qabnee abbaa ittiin goone silaa walitti dhufe humna gaara diigu gargaritti foone ofii of laafifnee diina qabaan guunne ofirra caalchifne kanaafin gubadhe kanatu naquuqa kanaafin dubbadhe malee isa tokko faarsee tokko qeequuf miti kana jajee kaan jeequufi miti garana goree garas hin jibbu kan ofitti qabee kaan ofirraan darbu Oromoof Oromoo ija tokkoon laala anaaf Oromummaan waa hundanaaf caala ajandaa siyaasaa lallabuufi miti araada garanaa jalqabuufi miti Oromoof Oromiyaa qofa jala ceena aadaaf afaan sabaa haa guddatuu feena obsee jiraachuurra garatti baadhadhee waanarraa hir'atinna afaanii baafadhee jedheeti malee otoo lammiin kiyya rakkoodhaan madaahuu ani gama kiyyaa angoof hin machaa'u hanqinaaf cimina walii walitti himuu fi waan walii irratti walumaan cimuu fi jedhee yaaduu koo tarii faallatti hubattanii yoo natti aartanii natti mufattanii akka narra laalle beekumsi koo xiqqoo na qajeelchaa malee nutu waliif irkoo yoo gargar taanillee yaadaaf ilaalchaan Oromummaa qabna waan waliin galchaa walitti haa qabamnu gaaddisa tokkotti tolaafis lolaafis akka nuu tolutti humna bittinnaa'e walitti haa finnu waan nu bittinneessaa waltaanee haa dinnu akka laman kufne dogongorri kalee akka laman dhufne waan xiqqoo laaqaa wal jalan deemina teenya moggaa kennee diina lafaan geennee walitti deebina bineensa guddicha hanga lubbuu baasnu dubbii qe'ee keessaa takka lafaan kaasnu waytii lubbuun lammii darzanaan hobba'u ija wal argitu gurra wal dhaga'u
kan nu barbaachisu yeroo ammaa kana gadoo walii odoo gad hin baasne mana yaadaan wal ijaarree quba wal qabaataa irree walii taanee waa hundaan jabaataa gabrummaa dhiibnee akka bakkaa kaasnu tokkoo keenyaan sagaleen nu baasnu tan mararee qabdu akka firaatitti tasaban harkifne gara biraatitti haasawa nagayaa akka baasuu qabnu nu hundinuu beeknee waan nu rakkisu hundumaa dandeenyee miira shira xaxu ofirraa achi qabaa faayidaadhaa miti lubbuu itti dhabaa tokkummaa ijaarraan of jala dhiifnee of afoo ilaallaan eeroo harka duwwaa diina hudhee qabe ka qabu waan qabuun dafee yoo dhaqqabe mootummaan kufee rarra'ee nuttafe hiddasaa luqqifnee buqqifnee darbuudhaan injifannoo walii walumaan arguudhaan guyyaan wal faarsinu alaabaa jalatti akka as dhiyaate fuulduree kanatti qalbiin koo shakkitu guyyaa bilisummaa lammiin koo argitu barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa galatooma.